Balaa ibiddaa Hong Kongitti mudateen lakkoofsi namoota du'anii amma 128 gahee jira. Balaa ibiddaa roobii darbee manneen waliin jireenyaa irratti mudate kanaan lubbuun namoota 128 darbuu fi 200 ol ammoo achi buuteen isaanii dhabamuun ibsameera. Balaa ibiddaa guyyoottaniif ture kana to'achuun danda'amus hoogganaan nageenyaa Hong Kong Chris Tang eeraniiru. Balicha to'achuuf hojjetoonni balaa ibiddaa 2,000 ol kan hirmaatan yoo ta'u, namoota balaa kanaan manneen isaanii dhabanii bakka qubsumaa yeroo jiraniif deeggarsi barbaachisaan taasifamaafii jiras jedhanii. Ka'umsa balichaa adda baasuuf poolisiin qorannoo eegaluu fi ragaalee adda baasaa jiraachuus ibsaniiru. Egaan Waaqayyo balaa akkasii namarraa haa eegu. Balaan kun balaa salphaa miti. Balaa abiddaa jechuun isayyuu manneen waliin jireenyaa waan ta'eef baay'ee miidhaa guddaa geessiseera. Waaqayyo nagaasaa biyya keenyaaf, addunyaaf, dhalootaaf haa fidu jennaa eebbifamaa.